Oya harka fune dawa tota dagefa tota ke nyakon media ke san boku multimedia sambadura yero hunduma galgala ke sa kala kopsa Ethiopia sa asadira egale OBN afan oromof YouTube kan ke shon ke summa sini frote du harras ke summa ne sidif kaba ke summa guya harra frote kan sidif yate journal tich ke san kut katalen ke san habtamu lamut kanen saganta ke nya farata tan tora YouTube ti nu dawatan YouTube channel ke nya subscribe bi goda akasumas erga ke nya riota ke san rap sun dagatina saganta ke nya sponsor gochun daldala ke san bek sifachu kan barbadan la kopsa bil bila kana no bil bilu misal fatina alawnu tigoda harake suma ne sinif kabu magala adamarra garafin fin studio ke nya tafi rejira nama yero hunduma kuban nama iyisi sa olu abbu studio antenne hoji ni wojete hawa sabran gauf haragare wolta jik isini afera tiko se ga afan jara sin dubban gidu gidutti nu of kalta adisabe wantef abbu studio antenne gara wolta jik arkar gutabi antenne nega akamuti noru rastafarian aye antene bagana ganufte bagana gande bagana ganno edega antene muzikota afan oromo baye isin gurra qabden artistota kenya gakali worota haraste woraduri duduban namajiroda afan kenya quban dubata araban badan dubata kana biddu gidduti o etti mamanne no of culture sirba afan oromo jechu warame gajal qabden ega amagara waga kudalamati isodora de tiyefalle hoji ujechu ergenjal qabe waga kula namagutenjira muzika kana manabaru satte baratte mo mutannodu manaragatte ega barosis jira mutannodanis waluma galatti qindomina waydut riyota ko walin dubbisudan akasuma sammo teori muzika ratti barnota ko tadura fudadera sabo demmo bandi gara gara ke se tabachudan akasuma manal ijisal kani ke sa tabachudanida tujirema fida kana nobe kana boda daga gara sudoti kana ngudda de jechu sirbi afan oromo ate jelka batabat sagab kani kekiya badadati okay sabale sana tanse kani skas mazamir sana boda da tugudda cha kana nobe jechu hanga hammat sirba afan oromo me katabat la kopsani imbeku enyonyu fatin mutabat maka artistota ngidi afan oromo ust ega artistota afan oromo tabatani worabule yirajal qabe hanga darga gotat hunduma sani te fi tabadere jechu nanda hulun serchalo yasbalu sirbi mo hawasa wajin ato jette wal sibarsi sirbakam sirbi hawasa walin akata wotto wal barsi se sirba jambo joteti melba jechu me artistota sirbo jette yesa sirbi baye yero hunduma ojichu kete kan sigamati sagab sara malat ejes inde lijno andun kandu atabalalatun hojini akuma mucati toko isakani rachaltiste hilalu ndendesu undum tisani hojini yerogari walinda barsed gero yerojal qabati fi agifatota bira yada jajjabena kanna fide kan jambo jotete kanarra kan ke sirba sanafis lacha dankaba hata uti gero hoji ko hunduma akka dalakotan ilala inde lijochu no mata te esejira tamaga biya adam adama jira elonde kesechu eh adama abba jolle bi gadati ulo lijo chaluñ ijollo tala manqaba dira tokko fi durba tokko sirbota afan oromo kana gafo jettu afan oromo kana sitte ndubattu sirakise beka ega muzika matansai afan ti wali galtuda kana fiyu bayina ne mira wali galla jechuda baye yali goda afan oromo sbaru number bada kanaf baye yala baro dafi gero yali rakandarbe obdande dubacho indandenye amayyo baracho raf gero fedinko baye gudada jechuda interview tanurati gotuma gotuta afan oromo bare ndufa afan oromo tino jenna in bartala konta ko giru no interview lay bartedu afan oromo sirit anes afan amarifa bare ndufa yabo tota dagge fato takenya erga artist qamar yusuf dagge fanne wolte debina waliftota oromo sirbota addada sirbota jalala sirbota seena hunda ni agartani itigammadani
namoota sirboota kana nu duuba tahee qopheessee nu erguu yaadachuun gaariidha jechuurraa kan ka'e irraan tana. Fakkeenyaaf ijoolleen keenyaa kan akka obbo Ibraahim akkasumallee Nabseessaa Hamaaruu Roobaa akkasumallee kan biraallee ta'ee warri muuziqaan akkanatti nu boharsaa turan ni turanii yeroo hedduu teejarratti sin mul'atanii maqaa isaaniitti sin ka'u. Har'aan tana immoo paartikulaarlii namni irraa dubbachuu deemu nama sa'aa 24 koominitii tanaa wajjin hawaasa kanaaf rakkachaa jiru. Abbuudha. Waa'ee abbuu wooma xiqqoo yoon isin irraa dubbadhe malee seenaansaa guddaadha. Nama obsa qabu, nama jaallatu, nama aadaa teenya jaallatu, dadhabees hin jedhu. Birri illee naa kennaa hin kenninaa takka inni kun yaadeen beeku ani waan kana irratti agarre. Ijoollee teenya hedduu akkuma dandeetti isaaniitti nama gargaaraa jiru. Anaafillee immoo amma albuma haaraa amma bahu jiru kanallee isuma wajjin hojjechaa jira. Kana durallee immoo sirba Irreechaa sirraa dhalachuun koo na boonsisaa kan jiru sirba Irreechaa na hojjete. Ammallee itti fufaa ijoollee keenya hedduuf hojjechaa jira. Kanaa jecha abbaan iyyuu firri dirmataa jette Oromooni gaa amma dirmachuuf qabna. Waanuma dandeenyu waan dandeessanis sinis cinaa dhaabbadhaadha haa jajjabeessinu. Kiiboordiin ala waan biraa wanti taphatu jira muuziqaa. Gitaaraa, bees gitaarii, kiraara. Egaa hunduma isaayyuu hanga tokko na yaala jechuudha. Taphatta waan hunduma. Eeyyeen. So jalqaba hawwisoo kee turte ammoo baandii kam keessa turte? Egaa jalqaba mana dhiichisaa halkanii keessattidha kan inni taphachuu jalqabe. Adaamaa mana dhiichisaa Muleer jedhamu, hoteela tokkummaa, mana dhiichisaa hedduu ture. Finfinneettis akkasuma mana dhiichisaa keessa taphachaa ture. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya artist Galaanaa Gaaromsaa waa'ee abinnat yookaas abbuu istiidiyoo maal jedha dhaggeeffannee walitti deebina. Baay'ee cichoominaan hojjeta. Dadhabee hin jedhu, natti xiqqatee natti guddatee hin jedhu, waan ani qabu natti xiqqatellee hin jedhu. Kuni hunduu jaalala inni muuziqaa fi artii keenyarraa qaburraa kan ka'e namoota kaaniiti yoo wal bira qabdee ilaaltu silleen tursiisu, si mufachiisu, aantummaadhaan si hojjeta. Ani yeroo baay'ee namni albamii wajjiniin hojjete wal biratti hin deebi'u. Nama jijjiira. Ani albamii duraan isa biratti hojjedhee sirba sagallaa hojjete. Amma albamii koo haaraa keessaa sirba torbanaa hojjete. Simbirroo Tiyyaa isaatu hojjete, Baallii isaatu hojjete, Himuuree isaatu hojjete, Duraanuu isaatu hojjete, Dammaroo Bilee isaatu hojjete. Ammas sirboota hedduu hojjeteera. Qeenxee Duraanuu faana walumaa garaagara sirba 18 isa wajjin hojjedheera jechuudha. Sirbi 10 kan ba'an yoo ta'u, sirbi 8 ganaa kan ba'an jechuudha. Qindeessummaa qofaa otoo hin taane aantummaadhaan walleen keenya akka dorgomaa ta'u, walleen keenya qixaa wallee afaanota biraatiin akka ilaalamu, muuziqaan afaan addunyaati jedhee nama amanu baay'ee cichoominaan hojjeta. Dadhabe hin jedhu, natti xiqqate, natti guddate hin jedhu. Nama cimaadha. Cimina isaa qofa otoo hin taane amalli isaa nama amala qulqulluu qabu, nama amala sirrii qabu, amala hin jijjiiramne waan qabuu fi muuziqaan immoo namni waliin hojjetu sun dura walitti ida'amuu qaba, wal ta'uu qaba. Gaafa sana hin milkaa'aa jechuudha. Kanaaf Anteenet Tafarraa afaan ifaan haasawaan ibsu otoo hin taane muuziqaan ibsuutu irra salphata. Hojii isaa ilaaltu jechuudha yeroo gabaabaatti.
galana ra sirba me kata batif alba masa kesa sirba sagal tabadera albe masa duramu sa amma isa jal kabat sama kesa se heddu tabadera garu kandurane kesa sagalan tabade kan kamar yusuf alba mahara kan kamar yusuf kesa hoji heddu kaba enya kana kambe sirba recha jedu muzika sa anato jedef sirba ba ibari da sirba sun muzika sa sa ina matitola artistoti bayen waye ke ndubatu amala ke sin ndubatu artistota duwas momiti orre muzika tabatan kesas dawitis wanjiru qaba dawit tadasa wonta ndubatu mo dagge fane wolte debu abune akuma bekamo arti oromo jijiru nama halkani guya hojje chajiruda ko gumma twolte dufna qindesa muzika gafa jedamo arti kenati timullata ada duda akasumasi ada sabake na tutin mulata kanaf na nikun namasal bamiti mutannon qaburra ke wayabu dubachu nandanda kawge satukoti wantoti isan qatan nijiro de yada malifi dandekti sanin bekuf angino jecha jiru to komiti jede yada malifi ammo jechu dando wano jecha jiru nabtin fakatu kanaf abbu gargaru yokan abbu dubada bachu abbu jabe sujechun namadun fa jabe sujechu miti arti oromo degeru adaf dudan kenya karamit guddatu sana degeru ante fi akata namatu kubrad abachu namatu ko jabe sut osulalamu baten jada dawotota dege fotota kenya ega turti kenya tigamada kajirtan abdi gudda qamna saganta kenya guyarra ka sponsor gochun kadu china dabate branches motors Brighton Motors Agad agad agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esuf mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubbayero lakopsi lamafan adama bole university dugduba lakopsa bilbla 0964538388 yokan 0994538385 qunnamu dandesu Brighton Motors Brighton baye singalete fanna harra untundu mangara adamati abbu gara fulu turati arti oromo kun esa ga ajte yatta hatauti ga jijirama guddatu mulla chajira hoji foye qabu ijollota foye qabantu dufa jira ega demsa hule wala ka fuduti hoji muzika woribule yin gari godani asfidaniru aloni haran kun ammo harka fude tubsisa adema jira guddina baye ajab sifatu mulla chajira gara fuldu atammo kanara cala guddata adema jeden abdad sirba afan oromo ala afan kame tabatte bet muzika ulet zafan almost sirba lama yokansadi kane ahmed tashome tv sirba mulalam takale tabaden jira kananachi hammita mona tabattu afan oromo duwa eh dawotto tab dagge fatota kenya why artist antene abu studio artist yosen geta bullo bullon maljeda dagge fanne wolete lebel ogesa qindesa muzika cimafi amalekabesa yero dera isabe kuda turtin albama ko qindesu kesetti safana gode kesetti nimun baaji jalade fi arti oromotif sibaye sab dadeda hata umale hala amalo gumma khanati wel kabate namo tabae oki welso tabae wanke sume suf yero bae oge sakana jirenya sa oki kharatin dinagde argatu kharatin elman qabu guddifatu jirenya guyu guyu namoni gaggisan gaggisu ke satti yero qabu sabab nisas willisu tabae wanke sume suf namo tokotae ogumma dadda wanu litijare muzika kana duddu bajiratuf yeron qabatan albumon niko tracking saddeti ol isabirat kandelagame yosen geetaw ni sirba kam kam batabat ega yosen wajini hoji bajini to jenne albuma hara amma bajiro ke satda isa wajinis gara hoji sagali kudani wajinir duranka wolin tabat jira ከዛ ቀደም ያሉትን አልሰራንም አሁን ላይ ድራይኖ ጀነ
baajinaani albuma saaratti da kanan irma da jechuudha sirba afaan oromoo baaye tabatte sirbooti tabatte sirboota babbareedaa hedduudha sirba afaan oromoo tabachuu keessa bu'aa targatte maaltu jira okay ega jalqaba yaadota nama gammachiisan hedduun argadde isaraan addatti jaalalaan waan hojjennuuf sa'aatiiwwanii fi guyyoota hojii keenyaa hundumaa gammachuu guddaadhaan dabarsina gammachuu san ammoo eessaayyuu argachuu hin dandeessu kanarra kan darbe ammoo hojii kanarratti obboloota gaggaarii hedduu itti horachuu danda'een jira hamman dubbadhu galarraatti lakkoofsaan baay'eedha isaan waliin dabarsuun isaan waliin hojjechuun anaaf bu'aa guddaadha waaqayyoo haa galatamu. Artist Hirphaa Gaanfureyoo waa'ee isaarraa maal dubbata kanas dhaggeeffannee walitti deebina. Ani jidduma kana biyya alaatii dhufe akka carraa ta'ee istuudiyoo abbuun dhufee gaafa darbuu fi waan dhagaa ture immoo addadha. Biyya alaa yeroo teenyuu dhageenyu sirba Oromoo sadarkaa inni ittiin ga'ee hundi keenyayyuu biyya alaa fi biyya keessa jirtan hundi ni beektu. Muuziqeenyaan Oromoo yookaan sirbituun Oromoo tokko namni itti siqee yeroo hedduu rakkina isaanii hubatan hin jiru garuu wanti anaan na gaddisiise tokko jechuun kana duras roobaadha jechuun bara keenyaa roobaatu sadarkaa kanaan nu ga'ee ammoo mucaan kun immoo harkaa fuudhee sadarkaa kanaan afaan Oromoo ga'eessa isaa jira. Garuu maaltu jira jidduutti mucaan kun istuudiyoonni keessa taa'ee hojjetu. Kan handaaqqoon keessan galle fakkaata waan nama gaddisiisudha. Muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Harkaa badhaasa fudhattee tultaa tokko waa'ee maayii irratti badhaasan? Egaa yeroo sana lolatuu biyya keenya keessa ture yeroo sana deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatii fi sirba afaan Oromoo albama tokkotu qophaa'ee ture. Albama sana hojjechuudhaaf yeroo nuuf kenname baay'ee gabaabaa ture torban lama ture jechuudha. Yeroo kenname sana keessatti ariitii guddaa fi qulqullina olaanaadhaan hojjennee waan xumurreef waraqaa galataa muummichi ministeeraa naaf kennaniiru. Sirba meeqa hojjettee turte? Sirba kudhan. Artistoota iddoo adda addaarraati immoo nama tokkotti qabate? Lakkee kurnan isaaniiyyuu artistoota garaa garaati. Yeroo meeqa sirraa fudhate sirba kudhan kana yeroo gabaabbitti hojjetu? Torban lama keessattidha kan xumurame. Sirba tokko guyyaa tokko yookaan guyyaa lama keessatti cichoomina guddaadhaan hojjennee xumurre. Waraqaa galataan ala badhaasa maal argatte muummicha ministeeraa argata? Footoo firiimidhaan godhee mana kophuu irratti fannisee jira. Ayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa waa'ee anteene artist Taajuu Ahmed Taajuu Masalaa maal jira dhaggeeffannee walitti deebite? Abbuu istuudiyoo jechuun yeroo Oromoon isa barbaadutti Oromoo cinaa dhaabbachuudhaan yeroo biitti isa barbaadutti biyya cinaa dhaabbachuudhaan nama hanga ammaa tajaajilaa jiru. Isa qofoo osoo hin ta'in warri meeshaa taphatan yeroo hedduu namni isaan maqaa isaanii kaasuun jiru. Yeroo hedduu hawaasni keenya muuziqaan akka itti dalagamuu fi akka itti qindaa'ee bahu hin beeku yeroo daqiiqaa shanan san dhaggeeffatu viidiyoos haa ta'u, audiyoos haa ta'u, daqiiqaa shan san qofa ilaala malee. Sirba tokko hojjechuudhaaf hangam takka qindeessitoonni keenya nu booda akka rakkatanii fi itti dhiphatan anumaatu fi wallistoota keessa turreetu ragaa baha. Fakkeenyaaf waa'ee abbuutti yoon as deebi'u mucaan kun osoo jireenya isaa jiraachaa hin jirre halkanii guyyaa artii Oromoo kanaaf. Fakkeenyaaf albama koo kan hojjechaa jiru garuu istuudiyoon isaa dhiphaadhaa fi haala wanniin taane kana keessatti mucaan kun kan hojjetaa jiru ta'u asiin saba kiyyaa fi mootummaafillee dhaamsaan dabarsuu barbaada. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa turtii sagantaa keenya guyyaa irratti gammadaa akka jirtan abdii guddaa qabna. Magaalaa Adaamaa irraa har'a istiidiyoo keenyatti kan argamaa jiru abbaa istiidiyoo abbuu anteenedha. Artii Oromoo keessatti hojii inni hojjete isarraa dhagahaa jirtu. Afaaniin hin dubbatin malee qubaan dubbachuudhaan artistoota Oromoo qaqqaalii sirboota babbareedaa yeroo ammaa ba'an keessaa yookiis immoo ba'uuf adeeman hedduudhaaf hojjetee jira. Haalli inni keessa jiru maal fakkaata kan jedhu har'a asitti kan hafeerre egaa noof kalchaa afaan wal keessa mammakaa waan jirruu fi anteene baay'een si galateeffadha. Gara fuula duraatti maal sirraa eenna? Baalbam darajaa buzu eezagaajuu albamoota jaallu. Gita albamaatti albamoota hedduutu qophaa jira. Isarra kan darbe immoo
annisaa cimaa fi humna guddaadhaan yaadota gaggaariin of kennaman fudhannee caalaatti hojjenna. Yaadota naaf kennaman akka adaraatti fudhadhee gara fuulduraatti amma Waaqayyo na gargaare hojii gaarii hojjechuun yaala hojii gaarii hojjenna jedhee yaada. Girmaa Tashoomees waa'ee antee wanta dubbatu qaba sanas dhaggeeffannee walitti deebina. Sirboota yeroo ammaa dhiibbaa qaqqaban gurguddoo isaanii industirii aartii Oromoo keessatti nama ogummaa isaatiif iddoo gaarii qabu, kabaja qabu, aartii kana guddisuudhaaf, ijoollee jajjabeessuudhaaf, aartistoo keenya lafaa dhufan akkaataa inni naamusni aartiidhaa qabuu fi ogummaadhaa qabu, akkaataa inni ijoollee keenya simatuu fi muuziqaa afaan Oromoo keessatti jijjiirama guddaa inni fide argaa jirra. Garuu amma inni hojjete bu'aa dadhabbii isaa agas mara nama argachaa jiru miti. Istiidiyoon kun kan isaa malus miti kana caalatti guddatee industirii aartii kana guddisuu danda'a jenneeti abdanna. Egaa hojii babbareedaa baay'ee hojjettee jirta. Gara fuula duraattis dargaggeessa waan guddaa hojjechuudhaaf nama deemudha. Garuu hojii kana keessatti akka garaa kootitti hojjechuu dadhabe gufuu kana natti ta'e waanta jettu jira. Yaa'u istuudiyoo sirraa asii baala. Egaa hojii istuudiyoo baay'ee of kennitee yeroo kee guutuu aarsaa gooteetudha hojjechuu kan qabdu. Kanarraa kan ka'e carraawwan gara biraa yaaluudhaaf yeroo baay'ee hin arganne ture. Hojii kanammoo akka garaa koo akka hin hojjenne istuudiyoon koo akkuma argite baay'ee dhiphoodha. Carraan ittiin istuudiyoo koo bal'isuu utuun argadheeti hojii kanarra fooyyee qabu nan hojjedha jedhee yaada. Egaa atoo istuudiyoon koo fooyyee hojii kanarra fooyyee qabu hojjechuudhaa fi carraa bal'aan qaba jedhee yaada. Akkuma dhagaa jirtan kana istuudiyoon kiyya baay'ee xiqqoodha. Sanaa ol garuu yoo bal'ate sanaa ol bakka bal'aa yoo hin qabaadde waan ana ammoo hojjechaa jiru daran akkan hojjedhu abdii guddaan qabachaa jira. Badhaasa Odaa Awaardii Marsaa Sadaffaa irrattis argatteetta. Maaliif si badhaasa? Egaa yeroo sana albumiin mo'ataa ture kan Galaanaati. Galaanaa Gaaromsaa. Sirba Qeenxee immoo Jaamboo Jooteetu mo'ate. Kanaaf bara sana qindeessaa muuziqaa jabaa jedhameen mo'adhee badhaafame. Baay'een galateeffachuu barbaada. Albeema meeqatu si bira jiram yeroo dhiyootti kan ba'uuf adeeman artistoota meeqa jechuu kooti? Egaa artistoota 6-7 albama baay'ee babbareedaa hojjechaa jira. Eenyu fa'a? Yoosan Geetaahuun. Andu'aalam Gosaa. Andu'aalam. Sinishaa Mul'ataa. Sinishaa. Taaddala Gammachuu. Taaddala Gammachuu. Qamar. Taajuddin Ahmed. Taajuddin. Geetaachoo Alamaariyaam. Geetaachoo. Jaamboo. Jaamboo. Keewol. Keewol Nagasaa. Keewol Nagasaa. Iskiyaas Mazammir. Siisaa Itufaa. Baay'ee dhagaa. Gara 10 oli. Isaan oli? Miira keessa ta'ee maqaa irraanfachuu hin danda'an ta'a malee hedduudha. Guyyaa keessatti sa'a meeqa hojjetta aartii kana? Angidii overnight nu buzgu jeemsa. Egaa yeroo baay'ee halkanan hojjedha. Galgala sa'aatii 2 kaasee hojjechaa afaan bareessisa. Kana egaa. Artistooti baay'een waa'ee kee yeroo dubbatanii amala qabeessaa siin jedhu. Amala qabeessummaadhaanis gaafa sirba nama harkaa fuudhus nama hin tursu siin jedhu. Kana maatii dhumarraa waan hortemoo aartii kanatu gama kanatti simte. Egaa yaada naaf kennaniif amala gaarii isaan natti argisiisantu deebi'ee isaanitti calaqqisa. Hundumti isaanii jaalaladha. Baay'ee qaxaleedha. Amalaanis naamusaanis namoota baay'ee gaggaariidha. Yaada qajeelaa isaan naaf kennantu akkan isaaniif gaarii ta'u na godha. Artistooti keenya waa'ee antena yookiis abbuu istiidiyoo magaalaa Adaamaatti argamu maal jira? Daawwannee walitti deebina. Abbuu istiidiyoo biratti sirba yaa dinqituu jedhu hojjedhee gallakkisuuf dhufeen ture. Carraa argadhe keenteedha. Akkasumatti yeroon dhufu kana keessatti artistoonni keenya baay'inaan isa biratti hojjetu. Akkasumatti immoo yeroon argu industiriin aartii keenyaa kana keessaa ba'uun akkasuma baay'ee laphee keessatti dhagahame. Akkasuma innaan laalu immoo bakki isaa bakka dhuguma dhalli namaayyuu akka dhala namaatti jiraachuu hin dandeenye.
mucaan kun immoo ijoollee maatii qaba, ijoollee lama qaba. Achuma istiidiyoon isa achuma, bakki jireenya isaas achuma hin mijatu. Artii Oromoo kana keessatti immoo artistoonni keenya immoo yeroo har'aa kana harka 100 keessaa 90 kan jedhamu isa biratti kan hojjetamu jechaadha. Kanaaf uummanni Oromoo immoo hundi hundeen akka uummatatti jiraachuu keenya, hundeen keenya artii keenya. Artii keenya immoo guddifachuu qabna. Artii keenya guddifachuuf immoo istiidiyoo bakka artiin Oromootti hojjetamu kana immoo akka namatti namni kun jiraatee artii keenya immoo gara fuulduraatti akka utubuuf dirqamni kan uummataati. Kanaaf uummanni keenya immoo uummanni Oromoo waan kana hin beeku, waan kana hin argine, waan kana hin ilaalu uummanni Oromoo uummata galaana. Uummanni Oromoo kana dhiisii waan hundumayyuu uummata gargaarudha. Yeroo baay'ee abbuu biratti hojii adda addaa hojjechuudhaan beekamna. Kana dura duula biyyattii keessatti illee sadarkaa duula biyyattii biyya keenyaaf nutis hin dhaabbanna kan jedhu artistoonni albeema biyya koof jedhu hojjennee turre. Abbuun guyyaa 7-2 kan hin caalle keessatti albiimni tokko akka xumurameedha. Istiidiyoon kun akkuma argitan kana istiidiyoon kun istiidiyoo Oromoo Madaaluu miti. Sadarkaa Oromiyaatti ol guddachuu qaba, baay'ee guddachuu qaba. Kanaafuu abbuunis immoo nama hojii, nama cimaa artistii qindeessa muuziqaa Oromoon yeroo ammaa kanatti qabdudha. Kanaafuu mootummaan kana ilaalee osoo deeggaramee deeggarsi guddaan osoo taasifamee fi namni kun jabaadha akka aartii aartistii tokkotti akka qindeessa muuziqaa Oromoo tokkotti bakki kennamee fi bootaan kennamee fi akka sadarkaa guddaatti Oromoo madaaluu danda'utti mucaan kun jajjabeeffamee jechuun barbaada. Galatooma. Qindeessa muuziqaa Antanas Tafarraa kun Awwis istiidiyoo aartii Oromoo keessatti gumaachinni gumaachee baay'ee kana jedhamee kan himamuu hin dandeenyedha. Kanaafu inni hojii kana yoo milkeessuudhaaf kan hojjetu bu'aa bahii baay'ee keessa ce'eeti, of dhiphiseeti, aartii Oromoo achi ceesifne dheeta aga tokko bakka jirurraa isteeppii duwwaarraa gara tokko ceesisuudhaaf karoora baafate an dhuunfaa garuu hoo kana gochuuf tattaafatu Antanaan duuba isaa yookaan fuuldura isaa ilaaleetu miti. Kaayyoo muuziqaadhaaf qabu, aartii Oromootiif qabu isarra dhaabbatee kan hojjechaa jiru, akka muuziqaatti kan socho'aa jiru. Garuu mucaan kun aartii kanaaf yoo tattaafatu maatii koo yookaan kiisaa koo jedheeti miti kan socho'aa jiru. Aartii irratti xiyyeeffate waan ta'eef kanaaf immoo aartistoonni Oromoos ta'e abbootiin qabeenya Oromoo mootummaanis yoo ta'e aartiin keenya amma sadarkaa inni jirurraa haga tokko ceesisuudhaaf namoota akkanaa gargaaruudhaaf osoo harka diriirfatee martinuu aartii keessa warri jiru hirmaannaa isaa oduu cimsee itti fufee namoonni akka isaas illee baay'eetu jira. Kanaafuu Antanas Tafarraa mana kiraa keessa jiraata. Kiraa yaadaa asii maatii isaa yaadaa garuu aartii Oromoo immoo kanuma keessa taa'ee dukkana keessaa ifatti baasuudhaaf warra tattaafate keessaa adda dureedhaan isa tokko jechaadha. Kanaafuu sirboota baay'eedha amma ebeloo ebeloo jedhamee himamuudhaaf miidiyaa irratti hin jira. An akka galaana yoosan sinishaawu baay'ee jira. Anillee achi keessatti sirba ayyaana irreechaa ammallee dhiyoo kana sirba aadaadhaa hojjedhee jira. Kanaafuu Antanas Tafarraa gargaaramuu qabaa amma dandeenyu hundi keenya bira dhaabbannee osoo ta'ee mana dhuunfaasaa oduu argatee mana dhuunfaasaa ijaarree fi sadarkaa jirurraa aga tokko oduu sammuun isaa boqatee aartii keenyaaf immoo utubaadha. Inni gargaarame jechuun aartiin gargaarame jechuudha. Kanaafuu bira yaa dhaabbannu Antanas Tafarraa gargaaramuu qaba. Warri humna qabdanis warri yaadanis deeggaruu barbaadan bira dhaabbadha. Antanas Tafarraa yaa gargaaramu. Aartii Oromoo aga tokko nuuf ceesise inni warra yaadnu keessaa isa tokkodha. Namoonni akkasaa baay'ee jira yaa ilaallu of duuba deemne warra dura deemu qofa ta'e warra duuba keenya jiru yaa ilaalludha. Asham jirra jirtu weellisaa Ibiddoo Galaanaan jedhama. Har'aa waa'ee nama tokko dubbachuuf hin dhufe. Qindeessaa muuziqaa afaan Oromoo Antanas Tafarraa istiidiyoo isaatti argamna. Antanas Tafarraa waliin hojii maal abbaa ishee jedhamtu tokko hojjennee ture. Hojii san akkuma beektan haala gaariidhaan hojjennee turre. Namni kun meeshaa gahaa fi haala quubsaa haala mijataa keessa osoo hin taane haala hin mijanne keessa taa'eeti hojii baay'ee kan hojjechaa jiru. Haalli kunniin fooyya'ee
namni isa cinaa dhaabbatu osoo hin jiraatin sponsor garaagara osoo hin jiraatin kanneen kana hunda kan hojjechaa jiru ammas kan inni hojjechaa jiru akkuma isa qofa miti namoota baay'eetu jiru namoonni akkana haa ta'u garuu kan isaa kan guyyaan kun kan isaa waan ta'eef waa'ee isaa dhuma naasifnaa jechuudha. Antenaa Tafarraa baay'ee walitti dhiyaanna baay'ee hin beekaanis just biraazarlii baay'ee walitti dhiyaanna si hojiidhaan alas baay'ee nama gaarii baay'ee nama arti kanaaf uf kennee fi nama amma achis waan gaarii waan saba kana boonsu hojjechuuf kaayyiffatee karoorfatee itti deemaa jiru waan ta'eef nama kana cinaa namoonni abbaan qabeenyaa wanta danda'aniin akka cinaa dhaabbataniin dhaamsa dabarsa. Seenaan kan hojjetamu bakka akkanaa kanaa aadaan, safuun, duudhaan saba tokkoo nama tokkoon yookaan humna nama tokkootiin miti kan hojjetamu. Gareedhaan namni ganamu muuziqaan gaafa ba'u weellisichuma san yookaan ammoo nama wanti san hojjetee iskiriin irratti mul'atu qofa laala. Garuu bakka akkanaatti kan hojjetamu qindeessaan halkan hirriba dhabe irra taa'ee bulee hojjeta. Haala mijataan taane keessatti mana kiraa keessatti. Kanaafuu wanta danda'amuun osoo cinaa dhaabbatee akka inni moora aadaa fi safuu saba kanaatiif waan gaarii hojjetu jajjabeeffameen jedha galatooma. Inni biraa haalli mana jireenyaa istiidiyoonii fi manni jireenyaa iddoo tokko ta'uun isaa haalli mijataan naannoo istiidiyoo jiraachuu dhiisuun isaa meeshaalee istiidiyoo tokko tokko hanqina qabaachuun isaanii hanga inni dandeettii isaa baasuudhaaf yaaduu fi fedhii isaa baroo hojjechuudhaaf karoorfatee karoora isaa sammuu keessaa qabu gufuu ta'aa jira waan ta'eef isa kanammoo argaa jirra. Itti dhiyeenya waan beeknuuf qaamni dhimmi ilaallatus namoonni immoo as keessatti shoora kan keessatti taphachuu danda'an osoo mijaa kana gargaaranii abbuu istiidiyoo gargaaranii wantoota mijachuu fi qabaatu hundi isaanii mijatee fi industirii aartii Oromoo kana akka guddistu osoo taa'ee natti tola jedhee yaada. Abbuu istiidiyoo gargaaruu osoo hin taane aartii Oromootiif yaadame jechuun aartiin keenya guddatee guddachaa jira jennee afaan odeessu osoo hin taane yookaan dubbachuu qofa osoo hin taane afaan dubbachuun gatii hin qabu waan ta'eef nus waan dandeenyu goonee guddina aartii Oromoo keessatti karaa muuziqaatiin jiru hirmaannaa osoo goonee abbuu istiidiyoon nama dandeettii gaarii qabu nama naamusa gaarii qabuu fi borummoo iddoo guddaa gaadhee yaadu waan ta'eef. Osoo kana goone waan guddaa hojjenne illee yaada. Abbuu jajjabeessu jechuun fakkaata akka abbuu namoota muuziqaa keenya nuu taphatu jajjabeessu jechuun aadaa Oromoo jajjabeessu jechuudha. Aadaa fi duudhaa Oromoo jajjabeessu jechuun ammoo Oromoo fi jireenya Oromoo Oromummaa jajjabeessu jechuudha. Even fuulduraaf illee istiidiyoon isaa kun guddatee akkuma muuziqaan keenya guddachaa deemuun innis sadarkaa muuziqaan keenya irra gahuuf nama sababa ta'uu qabu waan ta'eef. Wal gargaaraa innis deeggaramee yoo istiidiyoon isaa guddate daraan muuziqaan keenyas guddachuu danda'a. Akkuma beekamu halkanii guyyaa aartii kana guddisuuf hojiirra oolee bula abbuun. Akkuma beekamu waan argatu irraallee meeshaadhaanis maaliinis jecha manallee hin qabu mana kiraa kaffalaa wanti tokko haala mijoofne keessa taa'eeti kan inni hojjechaa jiru akkuma beeknu. Abbuu gargaaruun industirii muuziqaa afaan Oromootiif. Aadaa eenyummaa afaan Oromootiif gargaarsa gochuu jechuudha. Mucaan kun aartiin Oromoodhaa akka guddatu gahee mataa isaa bahaa waan jiruuf hawaasniinis mootummaanis rakkina isaa kana qofa osoo hin taane rakkoo aartistoota Oromoo hundaa laalee yoo nu bira dhaabbatee fi yoo jajjabeesse bareedaa natti fakkaata. Kanumaafuu gaadaraan isin jaa ukkaawwan kana daawwattan bakkuma jirtan hundaa'u yaada irratti kan dhitanii. Hundi keenya hin beekna sirbituun Oromoo hamma isaan qabeenya qabanis hin qabnees ni beekna garuu humna isaaf goolummoo hin hir'ataa. Kanaaf abbaan qabeenyaas haa ta'u mootummaas haa ta'u namoonni qabeenyaa qabdanii mucaa kanaaf dirmadhaan siniin jedha. Isas qofaa miti namoonni hedduu jiru kanaaf artiistii Oromoo. Cinaa dhaabbadhaan siniin jedhaa. Kanaaf osoo nama aadaan keenya duudhaan keenya aartiin keenya irraa mul'atu kan osoo deeggarannee jabeeffannee bira dhaabannee guddina aartiitiif guddina afaanii keenyaaf gumaachuudha jedhee yaada. Kanaaf walaa jabeessuun wal biraa dhaabbannuun jedha galatama. Kanaaf Oromoo wal cinaa dhaabbannuun jedhaa. Muuziqaa keenya guddisuuf weellisaa shantama gargaaruudha.
qindeessa muuziqaa tokko gargaaruun nuyi aadaa keenya yookiin afaan keenya isa guddaadha. Kana abbootiin qabeenyaas ta'ee uummanni keenya waa'ee kanaa quba hin qabne quba qabaatanii akka muuziqaa keenya dudduuba isaan gargaaruudhaan dhaabbatan ergaa koo waamicha koodhaan madda jechuudha. Uummanni keenya waan kana cinaa dhaabbatee aartiin isaa akka jajjabaatuuf bakka aartii keenya bakka mijataa ta'uuf akkasuma bakka jireenya yookaan istiidiyootti argatuuf haala tokko haala mijeessuufitti uummanni keenya akka irratti hojjetu illee kabajaan si gaafanna. Uummanni keenya waan kana cinaa dhaabbatee aartiin isaa akka jajjabaatuuf bakka aartii keenya bakka mijataa ta'uuf akkasuma bakka jireenya yookaan istiidiyootti argatuuf haala tokko haala mijeessuufitti uummanni keenya akka irratti hojjetu illee kabajaan si gaafanna. Nutis waliin taane abbuu keenya cinaa akka dhaabbannu akkasuma malee fakkaata akka isaatiin isin jaa naa galatooma. Ergaa dhumaa hawaasa keenyaaf yoo qabaatte akka dabarfattu kabajaan si affeera. Ingidii fataarii nama saggaalaa yoo jemmaa. Hundumaa dura Waaqayyoon nan galateeffadha. Ittaansuudhaan abaluu jedhee maqaa dha'uun natti ulfaata. Sababni isaa hundumti isaanii anaa fi yaada qajeela qabu. Kanaaf obboloota hojiidhaan wal argine hundumaa garaa koorraa isaan galateeffachuun barbaada. Firoota hojii muuziqaatiif na bira dhufan hundumaa galateeffachuun barbaada. Gara fuulduraatti Adaamaa dhuma jiraatte moo as Finfinneetti galu? Lakkee Adaamaa dhiisee deemu kan barbaadu. Adaamaa qorra Finfinnee hin danda'u jedhe akka jaamboo yoo ta'e atiif jaamboon Adaamaadhaan baata. Adaamaa. Baay'ee magaalaam jettudha. Kanaaf dhiisee deemu barbaadu. Garuu xiqqoodhuma ishee manni isin yoo si guddatte. Eeyyeen yoos immoo isin iyyuu isin harkisna jedhee yaada. Kana caalaa artii Oromoon guddista. Eeyyeen. Istiidiyoon isaa baay'ee xiqqoodha. Akkuma argaa jirtan galaanaan achi keessatti hojjete. Akkasumas artistoota baay'een sirboota isin dhaggeeffattan sirboota gaggaariin albeemmi afaan Oromootiin gara fuula duraatti uummata keenya aartiidhaan boquu ol qabsiisu illee achi keessaa gadi ba'aa jiru nama aarsaa guddaa kaffaleedha. Istiidiyoon isaa garuu baay'ee xiqqoodha. Kan yoo danda'ame mootummaas ta'e miti mootummaan irratti nu hojjettan kabajaa guddaan isin gaafanna. Obboleessi keenya Anteeneen Abbuu Istiidiyoo magaalaa Adaamaa irraa gara istiidiyoo keenyaatti dhufte gaaffiif deebii nu wajjin gochuu keetiif baay'ee si galateeffanna. Horii bulii ulfaadhu. Aga dhagaa dhageessanii Brighten Motors dhiyeessii konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqayyoo kan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighten Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa qaanqee show guyyaa irraa isinii fudhadhee dhufe asuma irratti golabnee jirra. Torban ergaa biraan hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyoo nuuf turaa isiniin jecha. Sagantaa keenya ispoonsara gootanii daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa isiniin jenna. Sagantaan gingilchaa yeroo muraasaaf isinirraa cittemmoo yeroo dhiyootti deebi'uudhaaf adeemti. Nagaa Waaqayyoo nuuf jiraadhaa waan daawwattaniif guddaa isin galateeffannaa. Qe'ee nagaa bulaa.